Yeah, Sheger Finfinnee biyya Oromoo bolee bulbulaa. Jaallatamtoota Oromoo Entertainment jalatti kan ta'an keessanii fuula kayyaa fi jaalala guddaa bakkuma isin jirtan isin qabu isin jecha akkami nagaan keessan fayyaa keessan nagaadha jirtu jajjabaattu. Ani qaxaleen keessan nagaan koo fayyaan koo nagaadha. Amma ganama subiidhaan kan subiidhaan kan jechuudha. Wanta tokko riba keessatti ni dhufee namoota lama piraankii godhee ture. Mee piraankii kun akka hin milkaa'ee fi milkaa'ee wajjumaan haa hordofnu jira. Piraankiin kiyya mata dureen isaa lafatti dhufteetii lafatti na ukkaamsitee maal si godhe wanti wayinni yaada irra qabda yaada murata irra kaattee yoo yaada murata irra kaatte natti himii jedheen itti dubbadhaa wanta san adeemsan wajjumaan alaa dhugaa hedduu na qorte beektaa. Rifadheetiin yeroo silaa sa'aatiin ol dammaqutti banne rifadhe ban uf cinaa mara akkana laalaa maal tatta'aman dadhabe beeyte. Eshi abjuudhaan alatte? Silaaluu bichaama. Nama softe jedhe. Nama dubbattee bitta jedhe. Nama dubbattee bitta jedhe. Maali dubbii bicha osoo dubbii taate qal'aa jedha. Ifan si amadhee beeki. Dhugaa rabbii. Suma dhugumaan irratti. Maa. Akkuma haasaa yuutuubii wayiitti si amadhee. Maa akkamitti nama hamatte waaga na hamatte dhufteetuma qaamannatti himtu yoo kan gara sanii gara biraatti ni hayye na hamatte moo garuma obbolummaati moo akkami? Garuma obbolummaan si amadhe malee. Gara biraa fi shariin hin jirtu. Ilaalaan jiru. Maal bakka mijattiin feetu mee qalbii anis qalbii irra naqane jettiin dura obboleettiitti feetu isiinis narra naqachuun dhaabutuma laatuma jedheetuma anis of tasgabbeessee ture beeyte. Walaloo wayii sirra qopheessine yuutuubii irra gadhiifne jennee si amannee guyyaa. Eeshi. Akkasitti bakka abjuun galgalaa si jedhu. Ka'eef jedhe. Na qabdee bara. Na qabdee. Ani moo? Ee. Ka'eef jedhe. San duraan sitti dallanee bakka mucaan kun maa bade jedhee dhiisee. Ee. Rabbi sitti fide. Natti maa dallanti qarate? Ee? Natti maa dallanti? Hin bante bakka hin boontaa bakka jedhaniiti gaa. Niyya natti qaaba natti na qabde sun amma natti niyyatte moo akkami ta obbolummaatti moo ta garee na qabde na qabu dhugaan bar na qabdee lafatti na qabdee giddii sarka baheera nuun rifadhee sin jedhuuf cinaa laalee maal jedhe akka yeroo sana rifadhee kufa yoo waan gammatti kufaa jira dhugaa rabbi. Keeri jedhe keeri jedhe. Keeri ma yoom jedhan si gizee mara. An guyyaa kaleessaa dhuma si hammadhe. Na hamatte na hamatte. Na si hamadhe. Na hamatte moo na hammatte? Si hamadhe nama wajjin. Maal jette? Akkuma amma jedhe kan walaloo wayii jedhe. Nama wajjin si hamadhe jennaan yuutuubii hojjetaa raaqaatan immoo yuutuubii kee namni arguu dhiise beektaa. Maal arguu dhiise nama bara yuutuubiin gara baramma ol dhufe qaata duroom ol dhufe beektaa? Ma argaa hin jiru wayi. Wayyo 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 maal waasaa isheen bakka aaree jira bakka suuta si bilbila amma akkaatti rifaatuudhaan si bilbile beektaa fuula ni qannee bara. Wallahi. Walla na qabde akka jaba kana qabde na ragatteetti isin jedhu. Kee jedhi kee salaati. Garamitti kadhaman keerii tan? Keeriidha jedhe waan hundayyuu waan cummaa waan sammuu keessa ajajje tokko keeri jedhe. Wayi zaahirallee kana goota irratti dhufte. Dhugaa na kufaas laale wanni isa sababa saniiti bara. Irrifadhe qallaa irrifanne beektaa? Keeri jedhi keeri jedhi waan rifatte tokko. Na qabuudhaaf fuulduraalleef na qabuudhaaf hin deemtumi garuu ati ufana ofitti amanamummaan irraa waan ta'eef yeroo ati yeroo akka tarraa cafaallee walaa garreefiyyuu na qabuudhaaf natti hin deemtumi. Maaliif? Hin beeku hin rifadhe kaana sodaachifte malama bari anin kun ayinaffaalillee beektaa? Hin goomini gaa. Maa? Lakki. Lakki hin goomini. Maaliif ta'e maal ta'e maaliif gowwama? Jechuuni? Waan abjuun argite keeri jettee dabarfachuudha malee. Yoo dhugaa natti godhattee hojjaa fi abjuun abbaa kabbaan itti hiikkattee beektaa? Maa waasaan kiyyeen shaanaa beeki. Chaarjariin isaayyuu isa birrii 50 miti isa birrii 100 malee kan shaanu. Akkas kanan bakka amaa irra qullaa si bira bulee wanta akka amanamtuudha jechuudha. Eegaa. Akkas kanan bakka amma piraankii taatee jirta beektaa? Piraankii taatee. Piraankii? Amma kan sana piraankii ta'ee jira. Walla piraankii taatee jirta ishii. Guyyaan si amadee otuma sitti dhufe illee. Otuma sitti dhufe illee. Akka dubbachuun firummaa. Guyyaa si hamadhe. Waaw, tajaajilaati. Kan maal jettee na hammattamee waan hamatiin sasan? Wallahi si hamadhe bakka. Maal jettamee natti hin bannaashee? Akka silaa na duuba waan hamtuu natti yaadne hin beekaa beektaa? Shamarran wayii wajjiniin si hamadhe beek. Maal jettee na amma fidammoo turuu viidiyoo waraabamtee jirta. Akkamii piraankii kana naa tasakkee moo naan tasakkaani? Akkamiin dhugaas itti fakkaatee jira jechan jedhe kun rifatte moo rifanni ishee rifaatu qabda? Ani moo? Wallahi rifadhu. Maal sitti rifadama? Yeroo anna qabdee sin jedhe sanoo? Yoo na qabdee sin jedhe sanaa? Yeroo anna qabdee sin jedhe kana sana maal sitti fakkaate? Maal sitti fakkaate? Rifachuu moo? Maal rifadha? Namni obboleessatti rifataa? Akkuma sheexaana si waswaase malee. Sheexaana subii salaattee kaatee salaattee. Akkasii ishee osoo dhufeetiin abjuudha sitti onni ta'e yoo? Osoo dhufee abjuudha wanni sitti onni ta'e. Kanaafuu sheexaana sitti salaatte. Dura kophee caammaatti bitii kee gadhiisi. Kuturii sagalichaatti kuturii isaa barbaadi. Sagalichaatti kuturii barbaade kai. Waan akkasii. Akkasuma piraankii kan taate silaa piraankiin kun naaf sakka'ee hin jedhu amma naa milkaa'ee jettamoo ati si milkaa'ee jettamoo si milkoofne jettu. Si milkoofne jedha malee seexaana sitti salaatta jedhe. Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Maarree sagalee? Sagalee maali ribaas kaase moo? Maali teeti nagaa raftaa miree firraa birdiinfatteetini? Teeti nagaa uuman birdiinfattee raftaa miree siin jedhe? Ana Mustafaa. Mustafaa? Mustafaa Mustishaa maali isa jedhamu san? Gurraacha qal'aa, dheeraa gabaabaa, furdaa qal'aa. Ana Mustishaa malee dheeraa gabaabaa, furdaa qal'aa, gurraacha magaala. Isa san. Maal jechuun? Hin beekne moo? Lakkaasima ofirraa taa nan beekne tana ani halkanii akkanatti baraarogeetiin ganamaan kaadha dhugaa rabbi hedduu na rifachiiste beektaa? Hedduu na rifachiiste beektaa samoon illee si argee hin beeku maal lafa maal akka hin beeku ati waan kiyya yaaddee fi waan kan kee yaade hin beeku takkaa illee yaadee hin beeku beekteen kama dhugaa sitti jechuudha. Qallaan rifadheetiin riba keessa yeroo qoqollaan kufaan isin jedhe. Maal agarra? Na buute abbo lafatti. Lafatti na qabdee na buute. Maal jedhe? Lafatti gadi qabdee na buutee isin jedhe. Ani moo? Maaliif beekan huuteetiin na ukkaamsitee fakkaate a'uuzu billahi min shaytaani yeroo islaan jedhee nu taalu wanta kan yeroo hin jirtu. Mustafaan kana su'uun barreeffama. Astaghfirullah. Mustishaa maal hin beektu jetti? Muudii qabattan seete? Mustishaa maal hin beektu? Maaliif beekaa adda maaliif beekaa sin? La edaa bakka ati nayyuun beektu anummaanu bakka dakiilummaan kiyya. Maqaa kee Roomaa normaal natti feesbuuka beekaa tuuban. Ishii feesbuuka ishii Mustafaa beektaa? Firoo beektaa ishii firoo? Firoo kan kanaan. Mustishaa maal akka jara wajjin deemu hin jiru? Ishii Zubeerii beektaa? Waraqaa waliin fudhannee san jedhi ka. Lakki ka gaafa ka biraati. Na aarsitee arratiin tun bakka na aarsitee jirta ishii. Na aarsitee jirta Mustafaan kam jette soban bakka waa ta'ellee si gaafatanillee. Amma yoo na barri ofirraa sitti muudii qabattaa jira bakka yaadna ilaa jijjiiru jijjiiruudhaaf miti kaatin hin beekotteetiin wanni dubbatu. Maqaan beeku feesbuuka kun Mustishaan naan jette ani yoom laalee feesbuuka maqaa. Maal duraan hin beektu? Duraan hin beektu ana? Mustafaan beeka abbaan. Mustafaan maqaa isaa eenyu jira namna bilbiluuti eenyu maalitti beeka silaan waa'ee nama haasa'ee hin beeku. Aznaalloo ishee. Amma akkamii fi wayinatti mi'attee micatti? Wallaa abjuun na dhufte. Irrifadhe yeroo achi irra bakka qallaa irrifadhe beektaa? Irrifadhe yeroo akka wata mucattummaan tun nagaa qabdi moo anatu nagaa hin qabnedha. Sammuun isa yoo qofa isaa jira beekte. Sheexaan mana osoo asuma dhuguma mucattiin tun badaa yaada kiyya qabdi. Duraanillee osoo kakka jedhu akkasitti addaan fagaanne osoo jedhu amma asirratti bilbilan kee giddii soqaa meeqaan argadhe siin jedhu maqaa maqaan taa biraatiin qabadhe. Gaariidha inshaallah. Maqaan maa keetiif tukkaadhaan qabadhe beektaa? Maqaan keetiif tukkaadhaan qabadhe. Na fuute abboo lafatti maal martee narra teette abboo? Maal kanuma mareen iyya natti qabatte moo nama gurraacha kana? Dagadda hiriyaa waan isin qabadha badabbo. Raataa gurbaa. Ganama subiin dhuftee hiriyaa na qabatte naan jetta. Na maal jenne ishii? Takka ishee takka waan akkana agarree baran. Takka waan akkana agarree dhugaa rabbi qal'aa rifannee yeroo akkasitti na fuututti jechuudha narra gatteette. Sanuu akkan taanetti rafaa jiranis. Akkamitti? Keeyri lafatti nama qabeetiin keeyri ma jedhe. Yoo niyyaa qabaatte natti yoo niyyaa narra naqatte jechuudha. Niyyaa maalii qaba kun hosii wallaahi fayyaan qabdu. Muudii qabatta qaba qayyoo nama kaleessa fa'aa waan kiyyaasa'uu dandeetta dheengadda waan kiyyaasa'uu dandeetta beektaa? Takka maqaa kee kaasee hin beeku obbo. Wallaahi billaa jettaa? Wallaahi billaa maqaa kee hin qabne. Maaluma dhagaata obbo. Laa yooma gaafuma wanni waliin fudhan isaan illee niyyaa natti naqattee jechaa jira. Maaluma niyyaa naqadda obbo. Atama osoo dhugamaan dhufeetti illee na keessummeessillee isin jedhe na keessummeessitu jechuudha. Nagaa qabdaa? Nagaa qaba wallaahi maali nagaa qabdaan maali sa'aatii halkaniitti hirriba nama kaasa nagaa qabda namaan jedhaniisi. Piraankii na godhaa jirta na fakkaata. Maa piraankii akkana si godhaan piraankii qophaa jedheetiin sitti misi godha malee piraankii yoo barbaade. Ajaa'iba qabda. Ajaa'iba qabda wallaahi. Na huute dhugaa rabbi. Akka doktor naaf yaadu beeku maali anillee gara galee ciisaa dhufteetu mana irratti duffaa sanuu furdatti abjuudhaan samallee si argee hin beeku garuu. Maraadhu abbooti. Amiin. Amiin wallaahi. Beektaa garuu akkasanii yoo fakkeessan jechaaf malee iddoo hedduudhaan mummuree waa buuse. Bakka malee dhuftee bara osoo akkas abjuu si arge jettu wayitu abjuu si arge jettu saniini. Si harkaa badde. Na harkaan badne naaf takkaa dhuftee akira kan harkaa badde malee dura naan ka'ee jira beektaa yoo sin barre sin beeku maali jettu kana. Ee kan barre akkamitti duuba Mustafaa naan jettu isa kana. Dhagadheera duuba akkamitti hojii. Aan akkasitti. Akkanarraa qabdu. Xiqqoo akka jaaba kanatti namni Bilbilummaan sa'aatii kana naa bilbilamu maalidha jedheetini. Dhugaa akka jaaba kanatti naa milkaa'e. Naa milkaa'e jedhee jedha maaliif hirriba qabda sagalee hirribaa kan keessa yeroo ati jettuufi yeroo niyyaa maal sitti naqadha minaamin ati jettu sanis ka waraqaa waliin fudhannee sanis. Akkasii. Takkuma mariif tana barsi dura godheetiin haasofsiisee sin jedhe sun ofirraa gurbaa akka jaaba kanatti haasofti. Qabeerii naan jetti sirra gattaa'eerii naan jetti. Maal jette mee ammatti jaraan? Jaraan maal jette siin jedhe? Jara tabban. Jara silaa duratti ani sagalee kan kee dhageessisoo. Wayyaa rabbi keessa sagalee laawwanti gootee akkasitti na nyaatte. Eekaa. Wayyaa rabbi. Akka yaadetti naan taane beektaa. Irriba keessa dhaqamtee akkasitti illee naasa'u beektaa irriba keessa. Biraanki illee seene. Ishii. Ana reefu rafe sa'aatii yoo guddate sa'aatii takka dura rafe. Akka gara suphii na bilbilu maali na biyyi nagaa jedheetuma kaase silkiin mataa jala na iyya beektaa. Ishii. Hojii keenyaa dhusiif jedha akkasii waan siraan egaa.